Michoon takka Oromoodha isin kutaa dhiisii Oromoodha isin qalaba ani haadhaaf hin dalay dugeesse isin mana gurbaa jirti qaallittiin haati manaana dawwaltee Muniiraa naan jette hiinjeen dalay du Itoophiyaatiin qaba afaan Itoophiyaa ni beektaa naan jette eeniin beekaan jeen an Soomaaleen na beekti eeniin beekaan jeen hoo dubbisii ittiin kana addi ati Oromoodha nan ani Oromoodha jette nagiyaa fayyaa yoom dhufte amma ji'a kudhan eega dhufte tole akkami gandi gaariidha gandi gaarii qooqaadha qooqa humaan jaani humaan jaan hayya qaallitti naa deebisi haa madaam akkam jette nagiyaa fayyaa haakima geesseetiin garaa qabdinaan jaanii anaaf isii rafaa walitti hin beeynu garaa kana eessaa akka fidde naa gaafadhu naan jette qaallittiin dhaggeeffadhaa eessaa akka fidde naa gaafadhu naan jette itti deebisiin jeeliste yaa baluu teenya ati kana jetti qaallittiin garaa qabda garaa hin qabu itti deebisiin jeeliste yaa baluu teenya ati kana jetti qaallittiin garaa qabda garaa hin qabu baatii meeqa kunoo baatii 8 guddaa guutuu kana moo hay dubaati eessaa fidde garaa lakki garaa waa biyyaa dhufeemi garaa kanuma asiiti asitti maaltu garaa si godhe jaarsaa hojii dhuftanii lakki jaarsaa hojii dhufne duba eenyu abbaa manaati akkam abbuu mana kanaati hay abbaa mana garaa si godhe mati abbaa mana garaa na godhe jaartiin hin jirtu jaartiin yeroo hunda ganama subii inni wajji deemanii inni duubaa deebi'a sa'a 2 sa'a 10 sa'a 3 duubaa deebi'a isiin ganama dalagaa qabdi ijoollee fuutee madrasaa deemti inni akka nama deemu wajji deemeetuma ol deebi'a duubaa mana deebi'a innaa duuba amma dadhabee dalaguu dadhabee kunoo garaa hin qabu amma qaalittiin garaa kana si gaafattee jirti hin jeen na gaafattee tu fuutee haakama nageessitee garaa qabdi jeniin waraqaa kun harkaa qaba tole ati abbaa manaa gisee si gudeedu sanii dirqama mootolaani harkaa qaba tole ati abbaa manaa gisee si gudeedu sanii dirqama mootolaani lakki tolaani akkamitti tola ani achumatti gaafa nu qaraasisan waan abbaan manaa hayyaminaan jaan hunda si gaafate itti kanni jaanii godhii fi hin didin jeniiti ejersiin teenya nu himteetti waan abbaan manaa godhi jeewoon goone fooqirraa si gad darbanii imaararraa si darbanii si galteemma si qaxaaqqatanii si qalanii si ajjeesanii naan janii achi na barsiisanii ani abbaan manaa godhi naan jennaan hin godhee jette jechuudha si galteemma michijoon tuni sammuu si keessa maaltu jira yoo abbaan manaa na gaafatee didee fooqirraa na gad darba na qala na ajjeesa dhaggeeffadhaa warri maktabni biyya keessa jiru kuni hogguu ijoollee teenyatti waa faamsistanii waa himtan akka fadhallee ta'u nu godda'an nuti namni Itoophiyaa tokko duunu godda'a itti himtanii adda babaaftanii itti himuu isinirra jira haa duuba amma kame garaan kiyya na guddatee sosso'uu dadhabeetiin jira inni maal siin jaa ani inni waa takka naan hin jedhu garuu isaa jaartii fi jaartiin galgaluu ganamu wal lolan mana kana keessa waltumaa jiran jette jechuudha akkasi hayyee akkasitti qaallittiin mala na gaafatte Muniiraa naan jette amma dubbii gabaabduu nuufis mushkila abbaa mana kiyyaatiitu kana godhe mixiyyootun guyyaa isiin dhufte irraa waraqaa bilkaalaa fiddee dhuftee tirraa kama geessee maraammare garaan sii waa takka nadiifa sila akka Itoophiyaa fiddeen jennee guyyaa dura isiin as dhufteen mana hakimaa geessee milmee diree fi waraqaa isiin na bira jira ana amma fuudhee waraqaa tana yoon gartee mootummaa geessee abbaa mana kiyyaatis ni hidhama ni isin dhiisan seera biyya tanaatti kanaafuu obboleettiitii jana gargaarii naan jette seera biyya tanaatti kanaafuu obboleettiitii jana gargaarii naan jette waan dandeessu na gargaarii naan jette arabtittiin akkasittiin jeen miciyyuu akkam feetaan jeenati miciyyoon jennaan ani ilmoota na fuudhatis biyyatti galuu warra keenya nan dhiisan
takkaa ifajjeesuu summii dhugee takkaa summii dhugee ifajjeesuu takkaa dhalee ilmoo isaanii asuma kannee fi qullaan biyyaa dhufe biyyan nagalchuun filadhaa jette michijoon. Deebiseetiin itti himeesitti akkana jetti kana jetti kana jettiin jeen akkasi qaallettiin ana koottu jettee amma tiyyaa tana jalaan kaasu na rabbashtii asu asiin argachuu jira keessa bultee arrarrabtu haasoo kiyya kana kara murtii jalaan kaasu jalaan qabu geemii asiin duute la ergu jirti jalaan qabu akkasii duuba fuutee qaalittiin fitti na yaamte mana siiniin dhaqee miciyyoon laal miciyyoon yaa ijoollee teenya laal ijoollee amma lafaa qaatee amma tokko torbaatana laal akkam si fidaniin jennoon akkamumattuu si fideen jeen xayyaaree umrii amata 20 ni madda jettee laal miciyyoon umrii siitiin alatti si galteemma jala qasini waree oduu feetanii miciyyoon laal ijoollee amma tokko torba ta'uu sarmii dhadhaabbatu tana laal garaa malee mul'attu laal xiqqishoo kurfootan Maaltu garaatti godhe? araba garaa godhe laal dungushee tana laal miciyyoon Shooyi. akkasittiin duuba jaartii san bira dhaqee wajji gatteenyee haasoyinee haadha mixiyyoo dubbifnee abbaa mixiyyoo dubbifnee biyyatti jechuudha si galteemma naafi qaallitti wajjin magaalaan jiru tana dhufnee mana barbaannee mana kireessinee si galteemma ogeettii oromootti yaamnee dhalchiisnee amma isa kana amantanii dubbitan dhibbarraa dhibbatti mixiyyoo sana isin dubbisiisuu danda'a dhalchiisnee Anu afaan Arabaan beeku gamaan dura nu rage. Ini mulak jetti. gaafa dura fiitan dhufan dhalchiisnee mixiyyoo san hanga isiin ulmaa baatu mixiyyoon san mana san teessee qaalittiin ganamu harka isiitiin garteemma waa fiddee fi achi laaltee si galteemma booda akkama gootanii beektanii mixi ilmoo dhuftee ilmoo isaanii fudhatanii mixiyyoo maallaqa kannanii fi ilmoo san waa ajjeesanii waa darbanii Allahu alam akka godhan Allahu alam garuu ilmoon ni jirti jaan garuu ilmoo fudhatan ilmoo guyyaa 40 baate dhufanii irraa fuudhan isii immoo ilaa baatii lamallee achitti masruufu turan kanallee irraa kabalanii miciyyoolleen ilmoon hin kannaaf jettee kanniteef ilmoo fudhatan isillee xalaba jalaa baasan waraqaa siitillee kannaniif kafiilallee barbaaddadhu ja'aniin if jalaa illee baasan si galteemma ilmoo isaaniitillee fudhatan mana kanaallee irraa kafalan miciyyoon kun amma nagiyaan teessee dalagachuu jirti isaan jalaas hin jirtu nagiyaan na birallee dhufti nagiyaan dalagachuu jirti si galteemma ammoo isaan ilmoo isaanii fudhatan warra nagiyaan rabbitti qabee jechuudha warra nagiyaan rabbitti qabe silaa warra biraa taate baxxaaniyaa fuudhanii funyaan sii gubbaa kaayanii isiif ilmoo waliin cal godhanii baadiyyaa qarshii 2,300 geessanii achi oofanii magaalarraa baasanii awwaalan si galteemma achi baasanii magaalarraa achi baasanii awwaalan galatooma awwaalan akkasitti mixiyyoo san hangaan danda'u bira dhaabbadhee magaaluma tana keessatti bira dhaabbadhee kan hin nam tokkotti hin dubbatin dachittiin nagal jettee qaalittiin sallaan na kadhattee wallahi da qaalittiin sanneen gadda hadijaa dheen gadda arabtittiin sanneen gadda anaa quban qabne riyaala 1000 takka suudii biyyatti naaf ergiti qaalittiin san ta'aati na sattarteettee mixiyyoo sana kana gizeen agarte ma haadha diyyatee kana naaf boojii jechuudha kan hin arralle waan hin dubbadheef dubbachuu osoo hin ta'e qaraatii dubara keenyaa ta'uuf hin dubbadde malee takkaa akkanaan godhee jee dubbachuu kiyyaa miti si galteema mixiyyoo san silaan an deemee bira dhaquu baadhee achitti gartee fidee isii tana asitti mana barbaadee mana kireessuu fi baadhee takka hoo isii tana akkasitti deemu waadee mixiyyoo san wallahi ni ajjeesan ukkaamsanii ajjeesan maqaddaarra kaa'anii ajjeesan achi oofanii bahara wallahi ni ajjeesan ukkaamsanii ajjeesan maqaddaarra kaa'anii ajjeesan achi oofanii bahara achi oofanii awwaalan waa meeqaan na bira ciisa waan dhalaa wallahi waa meeqa akkasi shamarran keenya warreen amma biyya afaan beeytan warri keessa duraan jirtan warri afaan beeytan isin ni beeytan arabni amma aboo ulaa matbakaa gubbaa dhaabbatanii akkanatti jiib qalaasa akkana shukkuma dhaabbatee laal jiibi mooya injuu intala kana injuu Kalau kita kok goyet sih?
أكجي إيه. الكريميتا إيه. خوش دينا نادي فاطمة جيني بيتا إيه. أماري يا فاطمة tuubboo qabatee ijoollee deenya tuubboo bishaanii hoosha dhiinaa kootaa jeeti meeshaa kana harka isaatiin hin qabee برنا الدبرة ساعتين ارجع شكل الباب لما جينا ندخل المويه wallahi والله بالله sijala deemaati ايه دولتي بيتا وان قررتك ايه دفعت هركس جولدي خيسة تعالي شوي جاني بيتا دفعت انا نودود شفطين عنجي ما شفت دتيرو أقول إن شاء الله بناتا كرامدو خبر موضوع أكار كاتره والله جي لا لا حرام عليك والله نعلم ماما نجي ونو قرتني أنا فقولت إني أسمعي بدي ما سيجيني دي ما سيجيني أنا دي أسوي الرزق إنجي أنا ما في شيء ثاني إنجي شوي والله بالله ما لك في تيتي مطبختي نبلا في تي نخنة مجوز إسي كبره إسي كبره إسي دار أدو كبره والله أنا جبري لا لقي أجرا خيجة أنت لا جبري أنا كتاجر لا حاسوت تنجر جوال خيسنا ما أجر خدي يا فاطمة خدي يا ناجي بيتا ما يبقى خذي هدية يا حيوان أنا جزاك يا والله بالله على جسد بعدي سجدة لقيتين ريالة تكان دبتي هل كان راسا سديد سينجل تنانجيد بدي جلا انت راسات يوجينا كسيتي منا دلالا وصبتي في منا جدارة كما دوبان نبوسي ريالة نبات بريا بعدي سدي بوتو درجين كما نبات دي جرا خينيا ريالة كتون أكاني رجع جرا خينيا كيف دا والله دبي رقاتي دبي منيرة نازوتو دبي رقاتي عندو كمان نتلتيم شمرن أفهم بيكو في الرادو بدا كأفهم بيجوك waraana qubsiiseen biyya keessa ka'ee daawaan godhe masjiida hundarra naanna'ee bakka hundattuu fadlii jihaadaa naasee waanuma ilaahiin quraanaan nuu kaa'ee akka ardiin jihaadaa lafa gabaatee bakka lubbuu foriin gurgurtaa qophaa'ee hizbiin rabbii hundi sheeytaan addaan bahee jedhee dandammasee hammuman danda'e galaa mujaahidaas funaanee hammatee waazirratuun jiru halkan dukkanaa'ee manan buluu dhaqeen cufadhee gattaa'e halkan namni dhufee ulaanatti dhahee yaaduulleen dandeenye eenyuun akka ta'e namni nasii beeku waan hin jirre ta'eef ateenyu jedhee tan gaafadhe baata'e sagalee dubartiiti irraan bane ka'e kan ijaabni liqaamni sii guutuu ta'e yaa garbittii rabbii margeetu waa ta'e jedheen gaafadhe aahe akkaataa keenaa himii nutti araaramii yaa mootii zalaalamii carqii wayiitti waan ta'e guduunfatte xalayaa wayis barreessite baadhatte abbaa gudaamaan sii jettee na gaafatte eeyyaana jennaa lachuunatti kennite achiin bo'aa karaa dhufte irra deebite gattaa'een xalayaa sii dubbise waan taate xalayaa sii dubbise waan taate yaa abbaa gudaamaa daawanati gootee dhaga'ee hundumaa waan ati dubbatte mujaahidaaf galaan kennuun na bejette waan hangumaachuuf dhabe garaan na gubate rifeensa mataan qaba kan baay'ee dheerate baay'ee waan nan jaalluuf ofirraa kukkute walitti fufeetan fide finyoo isaati farda keessan ittiin hidhadhaa jedheeti akka dirree jihaadaan haadha qabutti rabbii yoo na argee farda keessan irratti akka inni zambii koo na araaramutti jannatan kajeelaa kanaa kennutti hunda mujaahidootaatti dhaamsa kootti naa himii nutti araarame yaa mootii zalaalamiin jedhe abuu gudaamaan dubbii isaatti fufe mujaahidni fajriin keenya yaa'ee dhufe gariin halkan leelii dhaabbata yoom rafe subii salaannee kaanee adeemsitti fufe xiqqoodhuma deemne achumaan nutti laftife mucaan tokko dudduubarraa nutti dhufe yaa abbaa gudaamaa jechaas gulufe halaalaa na waamaa fardaan nu hordofe mee dubbisnaan jennaan nan dudduubbattafe yoo na bira ga'u osoo fiiguu dhufe fuulli isaa mul'atu haguuggatee dhufe seenaa kana gabaabseen keessa gulufe hammini muu danda'e hammuma naaf ife malee wanti manuu baay'ee irraa hafe taariikni kunni eenyu manatti dhufe kanaaf ciccitee hafe seenaan gaariin akkamii nutti araarame yaa mootii zalaalamii alhamdulillahi jedhe kan isii wal gahe maal barbaadda jedhee tan gaafadhee ka'e si wajjin jihaada dhaquufan qophaa'ee otuun sil argine an silaa sheena'e galata ilaahii kan waliin nu gahe deebiseen gaafadhe yoomin akkasee fuula keenya agarsiisi yoomni kee danda'e nu wajjiniin deemta yoomni kee danda'e ni deebita yoomriin kee hin geenye ta'e jedhee tani taasise akkaataa keenya himii nutti araarame yaa mootii zalaalamiin
ويتني حقوقي فود فول سارة جولين تتأيت حسابرا عمري سان غافة ديميكا جيسيرا عمرين كو كودا تربا جي متارا ديبيتي سان غافي دي سيف دورارا أبان كي لبولا انجرا مو دنيارا أبان كو شهيد انجرو دنيارا دوي ربيتي ورانا كفارا تولولو شهيد وقاقي هرا آتي كي انجدين جرتي مو دنيارا الحمد لله يسين جرتي هرا deebii kaddamii gammatiisi dura isii kaddamatuun siif taala hundarra in argatta rabbiin bira jedhan nabiyyu lamee nuttara Yaabbaa kudaama yaabbaa waraana akkamittaadha koo wallaalti namana mallattoo naa himiyaan hin beeku jennaan kan idaalkan sitti fidatti amaana amma sin gaafadhe deebisee na dhimnaan kan rifeensa mataasii footee fidde sana mujaahidootatti dhaammatte amaana akkamitti daftee irraanfatte kana oo yaa Allah yaadadde alana isiin maal keetiree jedheenii gaafannaan naan jedhe wallaahi haati koosii sana isiin na ergina nan dhufee sifaana guyyaan kan kee har'aa adeemi waraana naan jettan argatta jannata olaana inuma milkooftaa rabbiin biraa taanaan rabbiif jecha bobbaana milkaa'uun kee laazimii nutti araaramii yaa mootii zalaalamii salaattuman fufaa garuu keessumaan dhufeera fakkaataa ustaaz waraana dubbatan inshaallah boodan itti deebi'aan. Galatoomi obbo Saabit maashaallah rabbii kana caalaa siifaa dabalu. Sagalee kan keessaa kan istiidiyoo keessaniitu maxxansanii dhaggeeffanne. Maashaallah rabbii kana caalaa siifaa dabalu. Baarakallahu fiikum. Ustaaz Farhaan dubbadhaa ijoollee keessummeessaan. Baarakallahu fiikum. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سر جالت جزاك الله خيرا. درته أنا لقي فتاة ميدا سينا نيجا كسمت كاسلا ميدا نبيت. أنا لقي فتاة برتي كاتني ميدا كيس زرّا فدا نيجا ترى. ما شاء الله دوبتنا دي بسته. يروح كنا أوتو فلسطين فاكي سجرا تاني كنا برتي كاتي تو لت تكيسو عندك. جاي بربي. خير يا ربي ننو. رشيد دوتار ربي نو أتاسي سو. ورا كرا سارت سو. ورا سارت. قالوا تاجلوا. تلا فودة تبو جتشونا فكادة تبو ما تاجلوا. اجتهاد قولوا اجتهاد جتشو جهاد نادا يروبا اجتهاد سبيلا فكفر بيكنا بني كان سيفي لالا كان كوي لالا. جهاد ندم تسدر كاتبا جهاد النفسي جرا. سنيغالي كان نفسي كي وجين جهاد قوتو جرا كرارا براتي. كان مونا مجدو تقوتو جرا. كان مو باتين ومو فيس تو فيسين أمتا والكنام تتجرتا. ربي سبحانه وتعالى سدر كاون دا يونا وفقو. سدر كاشيدو تعالى ربي نوفاكن إن شاء الله تعالى. على كل حال بايتك مجد الله ربي تسيبا دبلو جرا في سينجرا. Galatoma egaa bolonne kiristaanaa si dhufaniiru garuu waa singaama dhasiifaan kun kaleessa islaamaa dhufte moo wajja kooti waan isaa wanti wayii arge. Islaamummaa fudhatteerte isi. Ayiwa. Yaa akkasuma fakkaata jedhan gashaan galchechaa turani. Maashaallah. Haa guddattu ol guddisi sadarkaan ishee ol guddateera iyyuuti. Rabbi sadarkaan ishee ol fuudheera ammas ol fuudhime itti dabalti ishee. Baga gammadde welcome baga islaamaatti rabbi si fide politiki yaa nama gabbaruurra baga waaqa gabbaruutti sadarkaa tokko osoo hin taane sadarkaa dhibba ol utaalte maaliif jennaan nama gabbaruun sadarkaadha gadiiti sadarkaa namarra jirtu immoo sadarkaa dhibbatti ol baateetta baga rabbiin si oofate baga rabbiin si milkeesse inshaallah maqaa kee bukkee immoo masqalii wayiitu jirti ishee immoo dandeessanii ikneemii kee qayyare Rabbi si amil keessa waan kana caalu immoo rabbiin beekumsa si kennee warraaf immoo kana achitti waamtu rabbi si haa taasisu. Islaamummaan kan baratanii itti hojjetanii ergatti hojjetaniidhaan immoo uummata ofiitti waamanii biyaansi uummata kechas fiduu yookiin maatii kechas fiduu dadhabdee ofirraa deebisa sinii galee anaan amma waan isin ajjabu jechuudha. Yeroo baay'ee waa'ee wanti isinii dubbadhu namoonni tokko akka waan isiniitti ilaalina fakkeenya isinii ta'a jechuuf illa dubbadha yookiin immoo warri muslimaas fakkeenyaa ta'uufan dubbadha. Akraariidha amma obboleettiin kiyya isheen gabaa tokko baay'ee tokko akraariidha. Isheen tokko immoo ortodoksii akraariidha. Isheen ortodoksii lammaachis biqinaa jechuu jammarteetti inshaallah as jalatti nu dhufti guyyaa tokko. Isheen inshaallah yeroodhaan wanna itti garuu baay'ee tokko isheen peentee sun baay'ee tokko sabaqaa kana baay'ifti. Laakiin ammoo yeroo laaltu waan ta'uuf miti sabaqaan suni bakka ati paastariidhuma bareedaa taata gara fuulduraatti inni waaqayyo raa'ii natti meera naan jedhu malee waan tokko wanti jedhan hin jiru kana baay'inaa abdii kutatan akkasiin jedhu sii galee
karaa ittiin daawwaa isaaniitti godhan yeroo dhaban kanaafu biyaansi jarri sii deebi'ullee didan ofii keetti ofirraa deebisa jechuudha. Amma akka waa'ee koo abdii godhatan jarri waa'ee koo abdii godhatan kanaafu rabbiin jara isaa qajeeshu waa lamaa fi barachuun beekuun tokko uummata keettiin fayyadda lammaffaa immoo ofii keetti ofirraa waa deebisuudhaaf namaa ta'a waan taateef inshaallah barumsatti naaf jabaadhaa isiniin jedha. Isin warra boriitiif kanaafuu inshaallah rabbi isin haa jabeessu jabaadhaa isiniin jedha. Giiftii amboo kun gadheen gaddaa tasuma jala teessine maal baratte maaltu ishee rakkisee maayikii ishee banattu. Koloneen moo maaloonis dhufteetti koloneen jirtaa jeneraal maalooti. Kolkollee moo maaloo kololeedha kololee. Kololee ishuma kiilolee moo. Maqaan kiyya kun ajandaa isinitti ta'eera guyyuma hundi akkam jirtu nagaadha. Alhamdulillah nama gabaabdha maqaan. Yoo ajandaa godhanne reessi waamne malee. Digeedha ta'e nu garuu badii gidduu waan ta'e kaatu waan waan ta'aniif deebi'ee dhufta maqaa kana.